raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent.oromiyaa.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasiif haqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafta dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Caamsaa 10 bara 2015 nagaas indagan dhaggeeffattoota keenya jaallatamu bakka irraa nu caqasaa jirtan hundatti nagaan keenya isin haa ga'u. Babbaarot oolee ilmaan hurgaa loo wal gula galanii baga jiraattan. Arras raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaadhaa qophiilee isaa barsiisoo fi bashannansiisoo qabatee isinii dhiyaateera. Qophiilee keenya waliinis isin keessummeessuun kan isin faana turu anatiiqii dhugaasaati. Qabiyyeen sagantaa keenyaa irraas qarqaba qorannaa qaanqee barbadaa og-barruu fi dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa tahammatu ta'ee wallees ni qabna. Anis hanaa dhufu jedhee dhiyaadha. Egaa dhaggeeffattoota keenya akka toora sagantaa keenyaatti kan asaanu qarqaba qorannaati. Muummeffannaan qarqaba qorannaas ilaalchota siyaasa Oromoo giddugala godhatuun dhimbiibbaa xiinxala yaadaa qarqabamee dhiyaatu yoo ta'u har'aafis odaa sabaa waan nu qarqabate qaba isa waliin turtii gaarii. Falmaan filannoo impaayera Itoophiyaa keessatti adeemsifamu irratti godhamu qabsoo Oromoon walabummaa isaa argachuuf taasisu hagamtumsa gumaacha akkamiis gumaachuu danda'a. Mootummaan wayyaanee sirna impaayerittii keessatti diriirsee jiru sirna dimokiraatawaa fakkeessuuf humnaaf mala of harkaa qabu hunda osoo hin qusatin yeroo inni mannaaqu argina. Yeroo hedduus waa'ee sirna mootummoota habashootaa darbanii kaasuun sirni isaa sirna uummata Oromoo filatamaa fi sirna gaaffii saba Oromoo deebise ta'uu waltajjiilee fi sabaa imaalee isaa irratti karaa dhaaboo fi kalaqatee oppiidiyoon hedduminaan yeroo inni lallabu argina. Sirni isaa kunis sirna dimokiraatawaa akka ta'e dhugoomsuuf lukkuulee wayyaanee ragaalee hedduu tarreessuuf yaalu. Ragaalee isaan tarreessan kunis sirna bulmaataa biyyattii fi mirga sabootaaf namootaa heera impaayerittii bara 1995 keessatti tumame yeroo ta'u innis tokko biyyattii sirna kominizimii irraa gara federaalizimiitti jijjiiru, 2 kan sirnoota darban keessatti hin kabajamne sirna mirga sabootaa kabaju. Kana jechuun mirga saboonni afaan isaaniin dubbachuuf barachuu, mirga qabeenya ofiitti gargaaramuu, mirga ofiin of bulchuu, mirga aadaa ofii guddisuuf kan kana fakkaatan. 3 sirna mootummoota habashaa darban walqixxummaa sabaaf sablammootaa hin kabajne gara sirna sabaaf sablammootaaf tajaajila walqixxalaattuutti jijjiiru. 4 kan sirnoota darban keessatti hin kabajamne ummatni sagalee isaatiin paartii isaaf ta'u filachuu fi kan hin feene dhiisu akkasumas filmaata haqaa kan ummatni paartii isaaf ta'e mootummaa biyyattii godhachuu muuduu fi qabxiilee biroo yeroo isaanitti tarreessan argina. Qabxiileen kanaaf kana fakkaatan heera biyyattii keessatti haa tumamu malee biyyattii keessatti guyyaa tokko hojiirra olee kan hin beeknee fi barreeffamaan qofa jiraachuu gochootii isaa hedduutu ragaa ba'a. Haqni sirna wayyaanee sirnoota darban irraa adda isa godhu yoo jiraate tarsiimoo haaraa ittiin saba Oromoo balleessan hojiirra oolfachuudha. Innis 1 kan sirnootni kolonii habashaa darban aadaa afaanii fi maalummaa Oromoo balleessuuf duula gaggeessaa turan
sinwayyaani ammo mirgoota kana hunda eeyyamuun ormoota sabboonummaa qaban sacce'ee ukkaamsuun mana hidhaatti dararuu fi ajjeesuudha. Lama, sinnootni darban kan abashoota 1,000 lakkaa'aman biyya isaanii irraa dachaasuun lafa ormoo dhuunfachiisan, sinwayyaani ammoo qotee bultoota ormoo miliyoonaan lakkaa'aman lafa isaanii irraa buqqisuun mana maleeyyii tolchuudha. Sadii, kan sirnootni koloneeffataa abashaa darban maalummaa oromoo balleessuun gaaffii eenyummaa oromoo ukkaamsan sirni wayyaani ammoo mirga yaada ofii ibsachuu heera isaa irratti barreessuun barattoota oromoo daba oromoo irra ga'u morman rasaasaan rukutee ajjeesudha. Afur, isa sirnootni darban beektotaaf artiistoota oromoo biyya gantoota jechuun daandii irratti uummatatti yaasuun ajjeesan sirni wayyaani ammoo dhiiga vaayirasiin faalame waraanu summi nyaachisu konkolaataan diranii ajjeesuu fi kaan ammoo biyya ari'achuudha. Shan, kan sirni darban abbootii qabeenyaa oromoo sabboonoo biyya gantoota yookaan gargaartota waan bade jechuun qabeenya isaanii mulqee saba fuulduratti isaan ajjeesu sirni wayyaani ammoo abbootii qabeenyaa oromoo gibira taaksii vaatii fi qaraxa jechuun tilmaama haga hin qabneen qabeenya isaanii saamee daandii hojiitti cufu kaan yakka hin fakkaanneen himachuun mana hidhaatti galchuu fi kaan ammoo qabeenya isaanii gubuun shororkeessaa tugube jechuudha. Ja, kan sirnootni habashaa darban mirga uummatni mootummaa isa bulchu filachuu hin iyyamne sirni wayyaani ammoo iyyamuun namoota yaada isa irraa adda ta'e qaban sacce'ee hubachuun ajjeesu mana hidhaatti dararuu fi akkasumas uummata oromoo miliyoonaan lakkaa'aman biyya irraa akka baqatan taasisuudha. Kun kan nu argisiisu wayyaaniin sirna impaayiritti gara dimokiraatawaatti jijjiiruu osoo hin taane duula sirni habashootaa darban ifaan ifatti oromoof oromummaa irratti duulaa turan sirni wayyaanee bifa dhokataan oromoo irratti duuluu fi daran sirnoota darban caalaa oromoo irratti xiyyeeffachuun miidhaa jajjabaa qaqqabsiisuudha. Asirratti gaaffii nuti osoo hin deebisin darbuu hin qabne tokko falmaatni impaayiritti keessatti adeemsifamu qabsoo walabummaa oromoo ni tumsamoo dhiibbaa irraan ga'a kan jedhuudha. Akkuma beekamu impaayira Itoophiyaa keessatti filannoon bara 1957 sirna kolonii Haayile Sillaasee keessatti eegalamuu isaa seenaan ragaa ba'a. Kunis seera bara 1955 keessa sirna bulmaataa impaayiritii mootummicha Haayile Sillaaseen haaromfame irratti hundaa'uun akka ta'e beekamaadha. Impaayiritii keessatti bara 1957 kaasee hanga har'aatti sirni filmaataa biyyoolessaa yeroo 11 kan gaggeeffame yeroo ta'u kana keessaa yeroon 5 kan bara sirna koloneeffataa mootummaa wayyaanee keessa gaggeeffamedha. Haa ta'u malee mootummaan koloneeffataa wayyaanee heera bulchiinsa biyyattii keessatti tumate kan mirga uummatni biyyattii sagalee isaatiin paartii barbaade filatee mootummaa isa bulchu godhachuu mirga uummataa ittiin eegsisuuf osoo hin taane dantaa ofiisaatii kabachiisuuf kan itti gargaaramu ta'uu sirna filmaataa biyyattii keessatti adeemsifamaa turan irraa hubachuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf filmaata bara 2005 impaayiritii keessatti adeemsifame irratti ilmaan oromoo dhibbootaan lakkaa'aman yeroo ajjeefaman 1,000 kan lakkaa'aman ammoo mana hidhaatti darbatamuun dararaa hamaa argaa kan turan ta'uun dhugaa dacheen Oromiyaa ragaa baatudha. Filmaata bara 2010 adeemsifame irrattis hanga kana ta'uu baatu gochootni wal fakkaataan uummata Oromoo irratti raawwatamaniiru. Mootummaan wayyaanee filmaata bara 2015 kana keessa yeroo 6ffaaf adeemsisuuf jiru irrattis jalqabaa kaasee miidhaalee wal fakkaatoo uummata Oromoo irratti qaqqabsiisaa jiraachuu hidhaa fi dararaan uummata Oromoo irra ga'aa jiru ragaa kan ba'udha. Gochoota kana irraa kan hubatamus mootummaan wayyaanee aangoo biyyattii waggoota dheeraaf kaadhimachuu fi sagaleen uummataa biyyattii keessatti akka kabajamu heeyyamuu akka hin feenedha. Karoora isaa kana bakkaan ga'achuufis haal duree hedduu murteessoo ta'an qindeeffachuun akka ta'e hubachuun nama hin dhibu. Innis tokko aangoleen impaayiritii keessatti murteessoo ta'an harka isaa keessa jiraachuu kunis humna waraana biyyattii, humna tikaa, aangoo siyaasaaf dinagdee biyyattii. Lama, dhaabbatni sabaa himaa biyyattii keessa jiran hundi to'annoo isaa jala jiraachuu. Sadii, boordii filannoo biyyattii akka isaaf tolutti kalaqachuu. Afur, kan korojoo hatan leenjifachuun lukkuulee isaa godhatee bobbaasu. Shan, sabboontota oromoo uummata biratti dhageettii qabaniif uummata dadammaqsuu danda'an dursee mana hidhaatti galchuu. Ja, bakka ilmaan oromoo ija jabummaan haqa isaanii falmataniif sagalee isaanii kabachiifachuuf dura dhaabbatanittis rasaasaan rukutee qaama hir'uu taasisuu fi kaanis ajjeesu. 7, gochootni isaa kun akka hin odeeffamneef gurra addunyaa akka hin qaqqabneef gaazexeessota dhuunfaa mana hidhaatti galchuu kan biyyaa hari'u itti dabalataanis dhaabbileen mirga dhala namaaf falman biyyattii keessa akka hin seenne taasisuudha. Mootummaan wayyaanee haal dureewwan mijeeffate kana hojiirra oolfachaa jiraachuun dhugaa ifa keessa jirudha. Gochoolee isaa armaan olitti ibsuuf yaale kana irratti hundaa'uun mirga uummatni paartii isaaf ta'e filachuu heera isaa keessatti tumachuun
karaa kamiin dantaa isaa kabachiifachuuf akkasumas bara aangoo isaa dheereffachuuf isa gargaara jennee yoo ilaallu tokko mootummoota biyyoota awurooppaa fi biyyoota bahaa biratti impaayeritti biyya dimokiraatawaa fakkeessuun dhaabbilee qabsoo hidhannoo haqa saba isaaniif falman dhageetti dhowwachiisu 2 ummata biyyittii dammaqiinsa siyaasaa hin qabne gowwomsu 3 lammiilee biyyittii sirna isaa balaaleffachuun falmaa geggeessuu fedhan kallattii qabsoo hidhannoon qabsaa'uu dagachiisuun kallattii qabsoo karaa filmaataan sagalee isaanii kabachiisuuf yeroo isaanii akka balleessan tolchuu 4 humnoota qabsoo isaan falmaa geggeessan kallattii qabsoo garaa garaatti hiruun tokkummaa humna qabeessa dhowwachuu 5 lammiilee biyyittii keessumaa ilmaan oromoo sabboonummaa qabaniif sirna isaan morman adda baafachuun xiyyeeffannoo isaa jala oolchuu fi kan kana fakkaataniin isa gargaareera. Walumaa galatti mootummaan wayyaanee mirgoota dantaa uummata oromoo kabachiisan heera isaa keessatti akka tumatuuf kan isa dirqisiisan qabsoo ilmaan oromoo bara 1990 keessa impaayerittii sodaachisaa turan ofirraa tasgabbeessuuf haa ta'u malee heerotni kun itti dabalataan fulleeffannaan qabsoo ilmaan oromoo akka gargari hiramuuf shoora olaanaas taphateera. Kunis umurii aangoo isaa akka dheereffatuuf carraa bal'aa baneef jira. Yaa uummata oromoo, tooftaa koloneeffattoonni abashaa ittiin kolonii jalatti si hambisuuf yaalaniin hin gowwomin. Mootummaa koloneeffataa humna qawween of jalatti si bulchuu irraa karaa dimokiraatawaa sagalee kee kabachiifachuu fi gaaffilee keef deebii argachuuf yeroo kee hin gubin. Muuziqaa anatu siif wayyaa habashaan liqimfamtes bara koloneeffatamuu kee ofitti dheeressuun ilmaan kees kolonii hin dhaalchisin. Seenaa koloneeffataa kee qoradhu, adeemsa qabsoo saba kee xiinxali, haqa kee falmachuuf heeyyama hin gaafatin, qabsoo dantaa kee guutummaan guutuutti kabachiisu, kan bilisummaa Oromoof walabummaa Oromiyaaf godhamu irratti xiyyeeffachuu irraa boodatti hin deebiin. Oromoon ni bilisooma, Oromiyaanis ni walaboomti. Dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Qalqaba qorannaarraas waa garaa buufattaniittu jedheen abdii qaba. Mee amma immoo wallee kana caqasaa gara qophii keenya itti haanuutti haa taakkinu. Walleen keenyas kunooti. Sagalee walabummaa Oromiyaati dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenyas itti fufa. Karaa marsaa intarneetii keenyaa www.independentoromia.org akkasumas YouTube, SoundCloud fi Facebookii keenya Independent Oromiyaa jedhu irraa sagantaa keenya hordofuu ni dandeessu. Itti dabalataanis karaa iTunes, Winamp fi Real Player sagantaa keenya kanumaa caqasuu ni dandeessu. Egaa amma kan isiniif dhiyaatu qophii qaanqee barbadaati. Akkuma beekamu sagantaa keenya yeroo darbanii keessatti seenaa barattoota Oromoo dhugaa irratti mummeeffate risaa hooliwuudite kan jedhu kutaa 1-2 isiniif dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Kutaa 2 bakki inni irratti dhaabbate Hiriyyaan Gurmeessaa Falmataa jedhamu magaalaa Qarsaa bakka Xayyi Qaachoo jedhamutti loltuu mootummoota wayyaaniin yeroo ajjeefametti ta'u irra deebi'een isin yaadachiisufidha. Kutaa 3ffaa seenessuu kanaas xiiqiin dhugaasaa qabatee isiniif dhiyaatee jira. Seenessuu kutaa 3ffaa kan har'aa irraas hubannoo gaarii akka argattan abdii guddaan qaba. Amma gara qophii kanaatti isin dabarsa.
arras magalan karsa lubbu ilma holadeema karat cite yigisas rasas lulto tawiyani injige tayiqacho tibinensaf irbadate afi falmataf dibabe gadda ufatte jirti gurmesanis falmatan du egafa turbeda yero mana barnota dagu sagale murmi barattota mana barnota sadarkala maffa karsa du afalmata murmudaf iriraban adanno sani dage innis ga dubbin dubbi hiriyati qalbinsa obsadabde onneni sabutte barattota walin deme hirira murmiti sene oson turnis polisonni fi loltonni motumma wayane morale enji worana irre sarradufan magala fi mana barnota marsan umarrattis barattota marfaman keessa gariin yoo mirgan gariin ammoo gurmeessa dabalate to'annaa jala seenanii gara mooraaleenjii waraanaa ursoo dirre dawwaatti geeffamuun hidhamanii torbee tokkoof erga darramanii booda warra keessa akka ijoollee ta'an lakkisan. Egaa guyyaa kana kan gurmeessaan ulee koloneeffattootaa dhandhame gaaffiin maaliif jettus qalbiisaa keessa seente. Gurmeessaan ga galgaluma mana hidhaatii ba'ee gali ture kan inni abbaasaa obbo Jamaal Roobaa gaaffii maaliif jedhuun muddu'ee gale. Abbaa koo jedhe gurmeessaan maaloo maaliif falmataa ajjeesan nuunis maaliif nu hidhan maaliifis nu reebuu maaliif nama ajjeeftan jedhanii gaafatuun cubbuudhaa jedhee abbaasaatti gaaffii roobse. Abbaan gurmeessaas fuula gadda uffateen haadha gurmeessaa yoo ilaalu isheenis ijaan dhawwite. Abbaan gurmeessaas fuula gara gurmeessaatti galagalfatuun akkas jedhan gurmuu koo hojiin kees gaaffiin kees sirriidha. Wantoonni an sitti himuu qabu kana qofaa miti hedduudha. Garuu ilma koo yeroon isaa amma miti xinnoo naa jabaadhu sittan himaa. Kunis waadaadha. Amma garuu baradhu yeroon isaanii dhufa. Yoo abbaan gurmeessaa jedhu gurmeessaanis icitii abbaan isaa beeku akka jiru baree waadaa abbaan isaa seeneefittis gammadee akkas jedhe. Tole abbaa koo erga ati jettee isin eega yoonni jedhu abbaan gurmeessaas ilma koo tole siifa jedhu ilma tole sii jedhu ga'ee godhadhu jedhee eebbisuun dubbii geeddaree haadha gurmeessaa waliin haasawwee gale. Gurmeessaafis gaaffiin abbaa isaa gaafate osoo hin deebineef guyyaan baatiitti baatiinis waggaatti jijjiiramuun deemaa jiru. Innis barnoota isaa sadarkaa lammaffaa jabeessee qabateera. Amma garuu reebichiif dhiibbaan isaaf barattoota biraa irra ga'u akkasumas maatii isaa fi hawaasa naannoo irra ga'u maaliif akka ta'e ofii isaaf baraa dhufeera. Ta'us abbaa isaa irraa waan dabalataa eeggachuu hin dhiifne. Bara 2009 gurmeessaanis barnoota isaa sadarkaa lammaffaa kan qophaa'inaa mana barnootaa sadarkaa lammaffaa Haramaayaatti xumuruun qabxii eeggataa jira. Yeroo qabxiin deebus gurmeessaan qabxii guddaa barnoota sadarkaa olaanaa isa galchu 354 galmeessuun ramaddiinsaa barnoota seeraan Yuunivarsiitii Baahir Daar isa qaqqabe. Abbaan gurmeessaas obbo Jamaal guyyaa tokko osoo ilma isaa gara yuunivarsiitiitti hin gaggeessin waan waadaa seeneef itti himuuf waaman. Gurmeessaanis yoo dhufu abbaan isaa doombii gidaara jalaarra akka inni taa'uuf ijaan akeekan. Gurmeessaanis ni taa'e. Ilma koo isan waadaa sii seene sitti himuun yeroon isaa ammaa sirriitti na hordof jechuun dubbii eegalan obbo Jamaal. Gurmeessaanis gammachuun gurra qaratee dhaggeeffatuuf qophaa'e. Abbaan gurmeessaas itti fufuun akkas jedhan ilaa gurmeessaa abbaan koo ilmaan 9 hore isaan keessaas 4 lubbuun hin jiran kan dhibamanis dhukkuba waaqaan osoo hin taane harka namaan darban tokkos ni maraate tokkommoo achi buuteen isaa iyyuu hin beekamu amma kan lubbuun jirru ana abdii fi aslii qofaadha nus kanamne akka diinaaf osoo hin taane akka waaqaafi. Anaaf abdiinis kunoo dhaamsaan malee qaamaan waliin agarru kunis miliqnee lubbuun of tursuu fi ilmaan dhallee bakka ofii buusuuf. Erga jedhee booda uffee jedhee hafuura dheeraa baafataa areeda isaa osoo hin oksisiin dhooqachuu jalqaba obbo Jamaal. Kanumaanis of booda deebi'ee
yaada likin fame fadda yaada yaabe gulufsi su egala gurme sanis ijadi me fate attamitti duman obbolanke inni marate malif marate athangam matti akko obbolan kamnit kannatti madurte abbaako jechun ittiye abba sa yaada ke sadamaksi abban sa sakkal jechun dubbi sanetti ufan ila ilmako yerosatu amma kanafan sittimu dise ibba sabake nyerra jurmo atuni bekta isuma sini yajirtani amma garu kan obbola kun sittima sila sena ka kayu ko ra ka sen abba ko tidarbe sittima garu senani sani kan oromo ta birarra wanta dogo dunjuru mirgaf biya qawen damne harkat de fatuf osodi nan falmani kufan abba ko naf obbole yankos halu makana kesata yiti kanu dalchi dumarras dina deggerta hajaja motum malidde jechun motum man habasha kandar bikabe yero deraf irga hide boda dumarrat baddanno nanno man hida lijiyasu yero deraf irga kesatti dani turani boda dumarras ajje sanitti kan argamu allayayo kankile inquftu jedamutti oromota isawolin hida turan wolin gesani accitra sasarebani reffasani kiletna kan abbankos reffisa kanuman awal chamale afi abban ko deegana murasa bodasi obbolayen ki yawre an gafada cala fi murjejjeba tani akuma umma ki yagargaru worra bodanu guddisu egelani jerri tokko umna nutro risani hoiru ke nyeru rafrachufka kanu manis loli dalate jerri srasa san cala onni dani ajjesan umaris eggete jera kisa lama mencha dan didire guma cala irgaba se boda biyabade erga guyya sana duev jira umuris wanti beegnu jiru ganna shan boddelle jerri umna dabalatani ammas musamuf nutti dulan obbolayen ki yawri jajjabatani gada fi qallo ammas lolatti seenani jara kesa lena heddu menchafi ibiddal obbasen bodarra motumman jara deggerun shiftati injede erga qabsise boda murti duwa itti murteessuun magaala keessatti ummata itti yaasanii fannisan obboleessa kiyya tokkommo ummaa kiyya waliin geessanii reeffa gadaa fi qalloo fannoorratti akkuma itti mul'isaniin innis obbolaasaa fannoorratti du'anii dhiigi morma keessaa cobu akkuma argeen achitti rifatee oomacha darbatee itti fufuunis maraatee qalbii isaa dhabe haati kiyyas gaggabde erga turtee booda of barte yeroo obbo Jamaal jedhan gurmeessaanis haariin dhamaa harkaa imimmaan lakkuu maddii isaarra gallolaasaa abbaasaa dhaggeeffata ammas itti fufuun akkas jedhan abbaan gurmeessaa obbolaan koo fannifamanii guyyaa itti aanummoo halkan mana keenyatti beenzila raruun ibidda nutti naqan haati kiyyas ni iyyite nus ni gargaarre garuu namni nutti dirmate hin jiru kanumaan manaa yaanee qabeenyi keenya cuftuu manca'e kun egaa baddannootti ture ummaan kiyyas halkanuma sana ture ilmaan ishee warra lubbuun jirru nu qabattee harka duwwaa lubbuu keenya olfatuuf gara dadaratti godaanuuf kan isheen kaate egaa yeroon isaa ture raarra yaadatuu baadhus oromootuma bakka adda addaa jiraniin gargaaramaa bultii dheeraa booda dadariin geenye dadarittis warri ummaa kiyyaa nu qubsiisanii yeroo dheeraaf nu tajaajilaa turan isa booda ummaan koos jimaa baadiyaa dhaabittee magaalaa keessatti gurguratu eegalte yeroo abbaan gurmeessaa jedhu obboleessi gurmeessaa xiqqaan boo'icha abbaa haadhaa fi obboleessa isaa ilaalaa erga yeroo dheeraa ture booda innis boo'ichatti seene haadhi gurmeessaa siixattee mucaashee qabdee bobaa ishee jala suuqqattee sossobuu eegalte obbo Jamaal ammas itti fufuun akkas jedhan osooma haala kanaan jirruuti egaa obboleessi kiyya jaaffaan jiilchaa kan jedhamu qabxii guddaa fidee barnoota olaanaaf yuunivarsiitii Finfinnee seene jiilchaanis achitti ijoollee oromoo bakka adda addaan wal baruun dhiibbaa mana barnootaattii fi alatti oromoo irra ga'u falmoo eegalan mootummaan yeroo sanaas tarkaanfii gara jabinaa barattoota irratti fudhataa ture akkuma isa yeroo ammaa jiilchaan yeroo kana yuunivarsiitii Finfinnee kiiloo 6 barataa seeraa waggaa 2ffaadha egaa akka carraa ta'ee mormii barataan godhaa jiru irratti rasaasa loltoota mootummaa koloneeffataan barattoota irratti roobuun jiilchaan dhaama silas egaa hamaan dhokota hin qabu
akka jilchaan dhaame oduun dhufee dadargaa. Haati kiyyas yeroo rukutamu hilmashee dhageessu naasuudhaan bakkuma jimaa gurgurattutti gaggabdi of wallaaltee jennaan namoonni baatanii fidanii mana ciibsan. Isheenis osooma of hin barin baatii lama oliif erga sireerra ciiftee gidiraa agartee booda lubbuun ishees boodarra darbe. Jiilchaanis rasaasarraa fi hospitaalatti osoo wallaanamaa jiru achirraas gara mana hidhaa alam bakkaanyitti jijjiiranii mana hidhaa galchan. Anaaf obboleeyyan kiyya afanis akka qabamnuuf ajajinutti ba'e nus akkuma dhageenyeen osoo hin qabamin karaa karaa facaane. Abdiin gubbaa qorichaatti baqate. Asliin hirnaatti baqattee achitti heerumte. Anis egaa ilma koo asan dhufe. Obboleessi keenya maraates achuma dadar obboleeyyan haadha keeyyaa bira erga ture booda gara boodanaa innis ni du'e. Egaa nuti warri amne guyyaa adda baane waadaa nuti olii galle ilmaan horree sanyii keenya dura akka magarsinu erga deebine ijaaramne boodas haqa keenyaaf ilmaan keenya wal ta'anii akka falman godhuu ture waadaan keenya. Anis egaa kanumaafan gurmeessaa jedhee si moggaafadhe. Bakka deemtuttis oromoota waliin gurmooftee bakka kunne akka nu kaaftuufan gurmeessaa siin jedhe yaa ilma ko. Erga jedhee booda abbaan gurmeessaa obbo Jamaal ilma isaa Bobaasaa jalatti hammate. Gurmeessaanis abbaa isaa morma jala seenee harkuu eegale. Gidduun hangaatuun quxusuu gurmeessaa waan taateef baay'ee jaallatti. Doonbiirra teessurraa utaaltee maalinni maaliif boonsifta abbaa koo gurmeessaa jettee irratti kufte. Haati gurmeessaas imimmaan haadhaa ofirra kolub godhaa osoo kan isheen qorfatin kan intala ishee hangaatu fiinta dhooftuu sabbatamaan qoo mudhii isheetiin qoorsitee fi maaloo ati immoo hin bo'in hangaatu koo jette sagalee ciccituun. Obbo Jamaalis calleensa gidduu isaanii buufatee ture keessaa dammaquun akkas jedhan. Haadha gurmeessaa biqilaaf cokorsa naaf fidi maaloo yeroo isaan jedhan. Haadha gurmeessaas kaatee fidde. Isa booda obbo Jamaal gurmeessaa cokorsa qabsiisanii biqilas itti biifuun heebbisan. Gurmeessaanis abidda abbaansaa keessatti qabsiise moota lamaa osoo baay'een turin guyyaan waan ga'eef gara yuunivarsiitii Baahir Daaritti qajeele. Barnoota isaa kan sadarkaa olaanaa yuunivarsiitii Baahir Daar irraa hordofaa barataa waggaa sadaffaa ta'ee osoo jiru gara mana hidhaa daangilaatti darbatamu isaa kutaa tokkoffaa darbe irraa ni hubanna. Kutaan itti aanu mana hidhaa daangilaan kan wal isin barsiisu yeroo ta'u barattoonni Oromoo mana hidhaa kana keessatti darbataman maaltu isaanii ragaa? Fuuldurri isaanii hoo maaltu isaanii gara? Kutaa arfaffaan seenessuu Risaa Koolli Butta jedhu deebii isiniif qaba jedheen abdadha. Ammas qophiilee keenyaa afaan waliin turtii gaariin isiniif hawa. Qophiilee keenya guyyaa har'aaf kan daaraa yookaan gudunfaadha dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa yoo ta'u anis gamanumaanan rabbiin nama torbee nu haa tolchu jecha nagaa kiyya isinitti dhaammadha. Dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaafis odaa sabaa kunooti. Gaaffiin saba Oromoo furmaata waarawaa kan argatu mooraa qabsoo hidhannoo fi jabeeffachuun qofa akka ta'e yaaliif shaakaloota haarawaa dabarsine irraa barnoota gaarii argachuu ni dandeenya. Mooraan qabsoo Oromoo ammoo kan jabaatu
danta sabota koloni fato ilalche ke segal chufi kayo siyasa jijiru no sohontane kayo ifate ef daddaq insen kam danta saboromo kabachi surati yefachu kunis kapso bilisumma oromo folumma oromia furumurat tokuman abachu kate shakalaf mutanno woggot hedduf kayo jijirun yero ballesine kapso oromo gal mango wan kachu irderbe amni kapso oromo akagargar chachabu sababu gudata un wanifat Seni Empire Ethiopia hara kan sirno terbani raja jirami raja demu male mutman kolene fatawo yane kayo sirno ta bashadar bani gal mango ftata facha jiraachu isa igni baratto to ormo badi to komale dan dirtilo la jiru lubun ilma ormo gafi mirga da gesu qofa isa sama jiru nu fadu goms nu kukus innisin mora qapso ormo keset barri kayo jirun qapso yali shakala hara gesu afe Kayo kapso gototni oromo kakali nirati warega manif buwa kabisate. Innis, kapso bilisumma oromo walubumma oromo yaf goromo rati wala tumsin. Oromo ni bilisom, oromo yanis ni walubumt. Radio Sagale walubumma oromo yaf.